Kiyya caati yaa barcaa jireenya mi'aawaa hundaati barqansii qamaahe yoo isaa qamaate waa hundaa hojjatte mirqaanaa keetiin maale dadhabbii waan gartu yoo caatii immoo dhiifte dadhabbii agarte yoo caatii immoo dhiifte firraatti mummuude waan akkasii waan hedduu hammaataa mee warra nama gaafattu siif hima yoo barachuu feete Hararge deemi qoradhu waa'een caatii qabu bu'aasaa yoo laalte caatiin kun maali jette yoo isaan qoratte sifi himan isaan waan caatiin taate yookaas tahuu baatte waa'ee caatiidhaammoo waan bartuuf hubatte yoo deemte isaan qoratte bu'aa caatiidhaa barte ati waan mummuydu ati waan rarraftu mirqaanaan jiraatte caatiini eeybisani bu'aasaani beekani ulamaan Hararge isaanuu beekan nama caatii tuqu baay'ee abaranii caatiini faarsani caatiin mirqaana caatiin jaalala tahuu hubatanii. Qotee bultoota yoo laalte caatii isaa qamaahe afaan isaa kaayyata caayaasaa ta'eeti ittuma cirata. Mirqaanni taf je'e urkaasaa yaafata ol ka'e dachisa addaa facaafata. Yoo tamaarii taates caatii ni bitata ammaa ni raakishe kudhanuumaan ittiin naqata. Cataraa dhaqeeti bikkasaa guttata. Dhufeetii gataa'e itti ciqilfata. Jumaasaa qamaahe mirqaanaa mirqaane mirqaane baay'ee itti tottolfata. Garabaa isiidha achi haxaawwata. Kitaaba isaati achi as fudhata. Dubbisa eegala dubbisa eegale baay'eedha dubbifata. Baay'ee dubbifate irraa waa hubata. Fatanarra gizee dhufte baay'ee daalagaata. Harargeetu maaltu moohaa. Ni qabdi isinii barmuuka dawaati. Ganaadha as yaa'u teessi faranjiin gamaati. Warri adiin diddiimaan sosolloqaaniiti. Dhufeeti qaamaha jumaa Harargeeti. Dhufeeti qaamaha jumaa Harargeeti. Ganaa fayyuu tahaa dhukkubaa isaati. Ibsii fi maarrollee hunda waan addaati. Jumaa qamaanaan ni fayyisa rabbiin mootiin. Jumaa qamaanaan ni fayyisa rabbiin mootiin. Yaa diina diina hama kan jumaana duraa tuytu ani qama haadhaa yoo hubatte laaltu. Nuti qaama hoodha warri Harargeedha yoo beeytee naa barattu. Jumaanarraan tuqin yoo lubbuutti feetu. Jumaanarraan tuqin yaa xiqqaa yaa guddaa yaa warraa olii yaa warra gadiiti. Jumaanarraan tuqin jumaa waa hunda keessatti isaan mirqaanaati. Warri jumaa tuquu bar hundaa miti. Warri jumaa tuquu silaahu hunda miti. Ni beeyna kanaafi saniisi hunda isaaniiti. Warra tuquu jiraame maqaan dawaati. Mi hubadhu laali seenaalee isaaniiti. Jumaa mirqaana qabu kan keeriin carraaqqatan kana haraama jedhaniiti. Warra farshoo dhugu haraqee haraama. Farshoonis haraama warra kana qaloo godhe mirqaana ispaaltirraa ciisu isaan saniitu jumaa kotin irraa haraami jedhu. Jumaa konarraan tuqin yoo hubatte laalte faayidaa isaa garte waan irraa hin tuytu mi adda baafatte. Arraaf tanaan qabaa yaa boleessa kiyya minaaf guddifadhu tanumaatu wayya addanaaf baafadhu waa isaati. Tananaa gallaali bu'aalee isaati. Asirratti hin dhaabaa mee waa hunda keessatti. Tabiraan hangaan dhufu mee nagayatti. Nagayaan naa ooli hanga dachaa nutti. Nagaya siin ja'a nagayaan naa kottuuti.